Oromoku. Yaa saba miskiina garaa laafessa kumbar isiniin malu ture kumbar isiniin malu yaa saba ko lammii koo kan salaalee keessa lammii koo kan wallaggaa keessa rabbiin isiniin waliin haa jiraatu rabbiin isiniin waliin haa ta'u waan hin jiru takkan qabu garuu waan na dhibe warri biyyaalaa jirtan kuni maaliif hiriiran baani maaliif hin ijine maaliif iyyeessa hin dabarsine gaafa hayyoonni keenya hidhamu sani ganamaa fi galgala iyyuun turre anqa roobni isinirra roobee isinirra caamu anqa aduun baatee aduun seentee anqa baatee anqa seentuu hiriira baatanii sagalee ta'aa turtan arraba maaltu isin dhorke maaliif deemsa wal dhorkitan ifumaaf maaliif ifumaaf wal sakaaltan yaa Oromoo arra Oromoo nama mataa walitti qabu dhabne nama asiin baa asin seenaa nuun jiru dhabneeti hundiinu nurratti taphataa jira hundiinu akka kubbatti nurratti taphataa jira yaa ummata keenya waliif iyyaa Oromoon akka qoraanii bilbalaa jirti Oromoon durooniin ajjeefamaa jirti waliif iyya dabar አኖሌን በተግባር አየን የአኖሌን ጭፍጨፋ ትላንትና ውሸት ነው ስትሉ የነበራችሁ ሰዎች ዛሬ እኛም እናንተም የነዛ ሰዎች ልጆች በተግባር ሲደግሙ ሁላችንም በአይናችን በብረታችን አየን አኖሌን በተግባር ዛሬ አንድ ቪዲዮ የሰው ልጅ አንገት ተቆርጦ ያውም የኦሮሞ ልጅ አንገት ተቆርጦ እዚህ ሚዲያ ላይ ሲዘዋወር ነበር ብዙ ሰዎች ውሸት ነው ብላችሁ ስትከራከሩ የነበራችሁ ሰዎች በማስረጃ በቪዲዮ ማንም ሰው ይሄንን ቪዲዮ አይቶ ውሸት ነው ብሎ መከራከር አይችልም አንድ ነገር ግን አስረግጬ መናገር የምፈልገው የኦሮሞ ልጆች የሰው አንገት ቆርጦ ፌሮ ላይ አድርጎ ባንዲራቸውን ከኋላ አድርጎ ሲሄዱ አንድም ኢትዮጵያዊ አይቶ አያውቅም አንድም ማስረጃ ልታቀርቡ አትችሉም ዛሬ ግን እኛ ትናንትና አኖሌ ላይ የኦሮሞ እናቶች ጡት ተቆርጧል የኦሮሞ አባቶች እጅ ተቆርጧል ስንል ውሸት ነው ስትሉ የነበራችሁ ሰዎች ዛሬ የአኖሌን ተመሳሳይ ድርጊት በተግባር አይታችኋል ማንንም ልክድ አይችልም አሁን ማን የማን ጠላት እንደሆነ ማን ማንን እየገደለ የሆነ ሁላችሁም በተግባር አይታችኋል ዛሬ እንደዚህ አይነት ድርጊት አድርጋችሁ ስትጨፍሩ ስትዘሉ የነበራችሁ ሰዎች ስለ እውነት እንነጋገር ከተባለ የራሳችሁን ወንድሞችን የገደላችሁት የራሳችሁን ዘመድ ሌላ መልሶ አንገት እንዲቆርጥ ነው ያጋበዛችሁት ይሄንን ማንም ልክድ አይችልም ስለ እውነት ለመናገር ከሆነ እንደዚህ አይነት ድርጊት በዘመናችን ያውም ሀገራችን በምንላት ሀገር ውስጥ እንደዚህ አይነት ነገር በመደረጉ በጣም አዝናለሁ ሁለተኛ ደግሞ ዛሬ አንገታቸው ተቆርጦ ፌሮ ላይ ሰቅሎ ሲፎክሩ የነበሩ ሰዎች ወንድሞቼ ናቸው የኔ ደም የኦሮሞ ልጆች ማለት ነው ምንም ማድረግ አይቻልም መቼም ቢሆን ደም በደም ነው ግን አኖሌን ደግመን ደጋግመን በተግባር አይተናል ትላንትናም አልዋሸንም ዛሬም ዲበን ቪዲዮ ደለገ والله ነረላይልና ትላንትና ኦሮሞ እጁ ተቆርጧል እግሩ ተቆርጧል ስንል አረ ያላች ሰዎች ዛሬ ደግሞ አንገቱን ቆርጣችሁ አይተናል የኦሮሞን አንገት ቆርጣችሁ ስጨፍሩ አይተናል ይሄ ደግሞ እናንተ ገና ለገና ኦሮሞ እንዲፈራን ነው የምናረገው ብላችሁ ከሆነ ተሳስታችኋል ኦሮሞ ከትንሽ እስከ ትልቅ ጨካኝ ሆኖ እንዲነሳ አረመኔ ሆኖ እንዲነሳ ያረጋችሁ ነው ያላችሁት ጨካን እንዲጨክን እንዲጠነክር ያረጋችሁ ስላላችሁ እንጂ እየፈራችሁ እንዳልሆነ እንገራችሁ እንድንጨክን እንድንነሳ ያረጋችሁ ነው ከጎረቤት ከቀያችን እንድንጀምር ነው የምታረጉን እንጂ ይሄ የምታረጉት ነገር ዋጋ ያስከፍላችኋል ኦኬ አከምሲፍ ተውጀዴ ገራ ኬሌ ሂኛዱ ስላኦኔ ቀባዴ ልቡ ኮሶ ሲላዱ sabako garami ko ya garala fesa saba wa enjiru ke milana akami falakaba
akkatti jirtu argeen halaalarraa miidiyaan tasaa akka kee hin taane Rwaandaa fi Liibiyaan aayyoo koo shee garraamii harmee koo harma lakkuu reeffaafuu laftee ejjetan hin jiru jedhan bakkuu akkamitti jirta jedhee ofii maangadooda asirraa ilmaan kee duuganii fixanii oo lafarraa kanatti nyaachistee oo baastetu deebi'eetoo si nyaate kaan immoo riqicha ta'ee alagaadhaaf silaate. Abbaayyee jirtaa laataa abbaa gaaddisa manaa atiin jirtu taanaanoo ulaatu hafaa banaa mo'atis wareegamteetu ilmaan kee walakkaa ciistaa harmeetti garaa jabaattee roorroolaaf ishee dhiistaa. Akkam jirta hin jedhu sin gaafadhu nageenya lubbuu fofalli dhibee maalsaa kaasuu qabeenya dabeessan ta'e kunoo onneetu na yarate malee oolee buleera garaan koo erga barate kunoo obboleessi koollee inni garbummaa didee morma sii kennaa jira aarsaa barritti fide anoonan diyaasfooraa biyya ormaa naannee heessaan morma siif kennaa silanoo bitaachee kopheellee biteen beeku obboleessa koo sanaaf isanni qoreen morkuu annan jiraadha garaa silaallee hiiqataatii osoon kopheellee bite ana dumbulloon mararaa isa mormatu sii cite diyaaspooraan golee addunyaa mara kufaa ilaallu. عظيم إلى وياه إلى أوف جبيان هجالو إندوميتي هجالو إندون إن بقطة ملئ كان أرجور إلى الأورمو أكسر قطو أرجور إندون إن بقطة ملئ أورمون دوت يوم بقطة ملئ أدوميتي أنا كنا أجابي كنا يوقف وابرامتي أورمو ولا جانا دوتي أبتك قتشاجرة جاء أنا واين نمرة كندي قرينا أنا بارتي اللي كوافيتي Oromummaa qofaafi jara kana maaltu waa dubbata. Isi warri miidiyaa irraa kuni hundiyyuu kanan na baasa. Ganda koon na baasa. Asiitu na baasa. Asiitu na baasa jettanii karaa waan garaa qabatanii jirtu. Isinoo meena bisuraan natti himaa. Isin maal heddu uummanni miidiyaa kanarraa yoo walloltan. Anis akkuma maakini waan Oromoo gootu dhabdeetti gisee 7 gisee 8 viidiyoo waraabaa jirti. Humna dhabdee jechuudha. Anis akkuma maakii waan gargaaru waan itti maddu dhabeessan gisee 4-5 TikTokitti dhufee boora. Oromoo wanti dha isinitti nu qabu sheer naa bu'aa. Oromoo koo kararra yaanee yookiin barataa keenya yookiin qeerroon keenya yookiin qarreen keenya daawun jennee yookiin viidiyoo hojjennee yookiin daawun jechuun faayidaa nu qabu. Maaliif tanaan dura warri Ameerikaa keessatti UK keessatti qorra gosaa kana keessa baanii xilaa rooba kana keessa xilaa qabatanii daawun abii daawun nafxanyaa jechis for Hacaaluu jedhanii iyyanii Hacaaluudha sagalee ta'aa ba'an furmaana tokko hin jiru Hacaaluuf gumaan isaan baanee nama jeesas hin beekne hanga irraa itti obsineetuma dabarsine. Wanti furmaata nuuf ta'a jennee ani yaadu sheer godha. Qeerroon Oromoo warri baatanii daawun jechaa jirtan kun warri biyya keessaa warri baatanii sagalee ta'aa jirtan Oromoo jettanii dhiiga keessa lolaasaa jirtan kun maal gochuu qabdanii akka bara wayyaanee sanitti maal gochuun nurra jira daawun abii daawun shimallis daawun hin hojjetu. Amaara naannoo keessan jirtu qofa balleessuudha. Amaara naannoo keessan jirtu irratti tarkaanfii fudhachuu haadhaa abbaa haadha. Afaanuma Amaariffaa kan isin haasofte bichirratti tarkaanfii fudhachuu qofa. Kana qofatu furmaata Oromoo fida. Malee masmara yaatanii daawun Amaara naannoo kan jirtu qofa xaragi. Qeerroo taatee, qarree taatee, barataa taatee, barattuu taatee, hojjettuu taatee wanti nuti godhuu qabdu daawun abii daawun shimallis daawun faayidaa nuuf fidduu. Wayyaanee akkamitti ari'a? Daawun jenne daawun wayyaanee gaafa tuksii nurratti banan malee akaafii makiinaa karaa cufnee gumneeti kan tokkummaa keenya ibsinee wayyaanee biyyatti galchine mitire amma kararra yaasanii shimallis daawun abii daadhaanachi daawun faayidaa nu qabu daawun osoo hin ta'in Amaara naannoo Oromiyaa keessa jirtu naannoo kee jirtu mana kee jirtu xaraguu qofa qalaas kana kan nu baasu malee kun daawun faayidaa nu qabu sheer godhaa garannaa kaayyoollee humna qabda.
Infalman.